Mana darajaa isiin qabdu immoo keessatti baanuu baba haamaa ta'ee. والأقارب. Firoota gartee dhihoo kana keessatti illee jechuudha. Firoota dhihoo kana keessatti illee tola ooluun sadarkaa isiin qabdu himuu keessatti baafnee baba haamaa ta'ee jira. والزوجة. Gaariidha. Zawjatii jechuun akkana jaartii shariikan jaartiidhaatitti tola ooluun darajaa isiin qabdu jechuudha. Asdiqaa'il abiin hiriyoota abbaa, jaalalloota abbaa keetiitii fi hiriyoota haadhateeti, hiriyoota firoota gartee kee kasit dhiyaatan kana, firoota kee kasit dhiyaatan kanattii fi wazawjati hiriyoota jaartii teetii kanatti tola ooluu sadarkaa isiin qabdu. Wasaa'iri. وسائر. Haftoowwan takkaa'u cufumaa. من ينبغ إكرامه. Man yundabu, nama waamamu jechuudha. إكرامه. Nama gartee ammallee isa guddisuunsaa itti gartee yaamamuun godhamu takkaa nama isa guddisuun sunnaa godhamu kana cufa. Cufuma nama isa guddisuun takkaa isa kabajuun sunnaa godhamaa ta'e kana hundattu tola ooluun sadarkaa isin qabdii muka isatti kaa'amaadha. عن ابن عمر رضي الله. Abdallah Umar irraan si odeessa, Rabbi isaan lamaan irraa haa jaallatu. أن النبي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Ergamaan Allah قال. Ni jee jedhuun إن أبر بر. Irra caalaan gartee gaarii dalaguudha. Irra caalaan gaarii dalaguudha jedhuuba takkaa guutuun gaarii dalaguudha. أن يصل الرجل. Atammiin jechuun irra guutuun dalagaa khayriidha. أن يصل الرجل gurbaan maxxanfatuudha. التابع. Jaalalloota abbaa isaa maxxanfatuudha yaa. Jaalalloota abbaa isaa kana, shariikota abbaa isaa kana kabajuudha jechuudha. Hiriyaan abbaa fi abbaadha akka jan kana. Kabajuudha nama guddaa hiriyaa abbaa keetii ta'e kana fin maxxansitee akka gaariitti. وعن عبد الله بن دينار. عن عبد الله بن. عبد الله المدينة الران سيوديسم. عبد الله بن عمر. عبد الله الما عمر أوديسين لما ربي سر جالته. أن رجلا. قربان تكو من الأعراب warra baadiyyaati irraa kan ta'e. لقيه. Sani qunname Abdallah Umar kana. قال. بطريق مكة. بطريق مكة. Karaa Makkaa kana keessatti isa qunname jedhuun. سلم عليه. Sirratti ni salaammate, Abdallah sirratti ni salaammate. عبد الله بن عمر. Abdullah ibn Umar kun isarratti ni salaammate gurbaa warra baadiyyaa kana irratti jedhuuba. حمله. Isa ni qorsiise jedhuuba. على حمار. Harree takka irratti isa qorsiise jedhuuba. كان يركبه. كان qatee يركبuu ka isa yaabbatu harree san Abdallahin. وأعطاه. للتروه إليه irratti haara baafatuudhaaf jecha إذا مل وسئم ركوب راحلة الإبل gaalarra taa'ee yaabbatee deemee deemee yaabbannaa gaalaa hoggaa ifate harree san irratti dabra. وأعطاه. Isatti ni kanne, isaaf ni kanne Abdallahi kannaaf imaamatan, imaamaa takka kanneef. فعنت على رأسه. Mataa isaati irratti kataate imaamaan sanuu. قال ابن دينار. Ibnu Diinaar ni jee duuba. قلنا له. Isaan ni jenneeni. أصلحك الله. أصلحك الله, rabbi si haa tolchu. إنهم. Isaan kun الأعراب warra Araab, warra baadiyyaadhaati. هم يرضون. Isaan ni jaalatanii. باليسير. Wooma xiqqoodha jaalatan, gaafannaa xiqqoo kan naaniif isaan sanuma gammadanii. Ma akkana warra baadiyyaa dhiironni kana jaa. فقال عبد الله بن عمر. قال عبد الله بن عمر. Maaliif harreedhaa fi imaamaa hunda wali qabdee maa kan taaf? Imaamaan bichaan numa gammachiisa gurbaadha. فقال نجي عبد الله بن عمر. إن أبا. Yaa waati dubbiin siin galleeti إن أبا هذا bar abbaan gurbaa kanaa. كان. ودا لعمر بن الخطاب. ودا لعمر بن الخطاب. Jaalallee Umar ilma Khaxaab ta'e gurbaan kun, abbaan gurbaa kanaa jaalallee Umar ilma Khaxaabi jedhuun. رضي الله عنه. Rabbi sarraa haa jaalatu, Umarii fi abbaan isaa bara walitti saahiba turani. وإني. Aniin kun سمعت رسول الله، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد, ergaa Allahatiin dhagee. يقول. Haala inni jedhuttiin dhagee. إن أبر البر. Irra gartee guutuun gaarii dalaguudha. صلة الرجل. Irra guutuun dalagaa khayriidha. صلة الرجل gurbaa maxxanfatuudha. أهل ود أبيه. Warra gartee abbaa isaatiin wal jaalatan kana, warra abbaa isaatii wajjin jaalallee waliif ta'an kana maxxanfatuudha jee jira. وفي رواية. Kanaaf jecha maxxanfanna malee nuti warra baadiyyaatii fi magaalaa keessa jirra. Ati maal kana dubbatte jeengaa? Asaaba hubbii jechuun fenna birrahum birru dhil wuddi lahum minal abawayni. Gaariidha, gaariin isaanii hedduu takka waan tas jiru akkuma haadhaa fi abbaa keessan maxxanfatteeti gaa isaan tolaa itti ooluun kun. وفي رواية oduu takka لمسلم مسلم tataate takka keessatti عن ابن دينار. Ibn Dinar irraa odeesse. عن Ibn Umar irraa. أنه كان Ibn Umar ni ta'e إذا خرج إذا خرج إلى karaa Makkaatti toggaa been كان له isaaf ni ta'e ximaarun harreen takka yatarawwahu hafuura baafatu isarratti Umar ka hafuura baafatu tokko ta'eef إذا مل hoggaan fi hifateen فلان من فلان ركوب الراحلة ركوب الراحلة yaabbii gartee gaalaa sanirraa hoggaa hifate وعمامة imaamaa tokko ta'eef يشد بها isaan ka jabeeffatu mataa isaa katteen hidhatee jabeeffatu tokko jedhuuba بين هو oduma gartee inni san jedhuuba يوما gaariidha. Qabeynaa huwa jechuun jidduma gartee inni jedhuuba يوما Abdallaa Umar kun yooman guyyaa tokko على ذلك الحمار harree san irratti osuma inni jiruu jedhuuba مر به dingatuma isarra dhufe gaaduuba acraabiyyun أعرابي namtichi warra baadiyaa tokko dingatuma dhufe isarra dabre jedhuuba فقال ni jeen alasta fulaan ibnu fulaanin أنت فلان من فلان؟ fulaan ibna fulaan ati boo ebeluu ilmaa baluu hin taane? قال Balaa. بلى. Eeyyeen bara ebeluma ilmaa baluu sane. فأعطاه Isaaf ni kanne, dhaabbadhu dhaabbadhu jeen isaaf kanne. الحمار. Lafan deemine horree tana yaabbadhuu jeen. فقال Ni jeen Umar Abdallaa Umar اركبها. kana yaabbadhu jeen jedhuuba. فأعطاه Alcimaamata العمامة. Imaamaa kanallee isaafi kanne hoo kanallee hidhadhu jeen. وقال اشدد Ni jeen usdud bihaa ittiin jabeeffadhu رأسك. mataa kee ittiin hidhadhu deemii jeen. فقال له Oowwa fakkaatti lafti gaa waafirra kaan malee hin taatu mataa kana waaf maran malee. Faqaala lahu isaan ni jee ba'du ashaabii أصحابه gariin sahaabota isaa isaan ni jee غفر الله لك aboo rabbi siif haa araaramu أعطيت هذا الأعرابي aaraabii kanaafi kan ni taasan حمارا harree kun tatarawwahu alee كنت تروح irratti hafuura baafattu kan ni taafe وعمامة wa imaamatan وعمامة sa imaamaadha kan ni taafe كنت تشد بها kunta kaati taate tashuddu bihaa isaan ka jabeeffattu ra'asaka mataa kee kattiin jabeeffattu ka mataan hidhattu jedhuuba. فقال Ni jee jedhuuba إني سمعت رسول الله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد niin dhageergama Allah يقول haala inni jedhuttiin dhagee jedhuuba إن من أبر البر irra gartee guutuun gaa irra gaariin tola ooluudha takka irra guutuun dalagaa khayriidha أن يصل الرجل gurbaan maxxanfatuudha أهل ود أبيه warra jaalalloo abbaa isaa ta'an san maxxanfatuudha je baada an بعد أن yuwalliya بعد أن يولي eega duyda galche boodaa jedhuuba وإن eega أباه gartee abbaan isaa duyda garagale jechuun erga abbaan isaa duniyaarraa deeme nama abbaa isaatii hojii duniyaarra gaafa jiran wal jaalatan san akka gaarii maxxanfatuudhaatu irra guutuu dalagaa khayrii jedhamaadha. وإن Wanni abbaa abbaan gurbaa kanaa كان sadiiqan licumara صديقا لعمر. jaalalloo Umariif ta'e rabbi sarraa jaalatuu jedhuuba. روي هذه الروايات Rawaa haazir riwaayaati riwaayalee tana ni odeesse. كلها Cufuma siidhaatu مسلم. imaamu muslimiit odeesseeya. وعن أبي عسيد Abbaa Useedirraa insi odeessa. بدم الحمزة Dammaa Hamzaatii fi wafatisseen qaraane مالك Hamzaa Ruffaa dammaa kayannisan wafatisseen isiin fataa goone Maalik ibnu Rabiicata بن ربيعة Maalik ilma Rabiicaadhaa sanirraa insi odeessa Abii Useydii kanarraa badala goone الساعدي Saaciditti hirkifamaa katee san gaashanyiin isaa رضي الله عنه Rabbi sarraa jaalatu jedhuuba ni jee beeynamaa naxnu بينا نحن oduma gartee nutiin kun tattaa'udhatti jirru عند رسول الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ergamaa Allah biratti إذ جاءه dingatuma isa dhufe rajulun gurbaan tokko بني سلمة banii salamaatirraaya فقال ni jee yaa rasuulallahi رسول الله yaa ergamaa Allaha هل بقي saafee jira min birri abawayya من بر أبر أبوي من بر abawayya أبوي gaarii gartee dalaguun haadhaaf abbaa kiyyaatirra شيء؟ haadhaaf abbaa kootitti gaarii dalaguun dalaguurraa shee waan hafe min birri abawayya gaarii takkaa toltuu haadhaaf abbaa kiyya dalaguurraa shee waan hafee ni jiraame duniyaarra aburruhuma أبرهما kaninan isaan san lamaan gaa ittiin tola oolu به bihi shee isaniin بعد موت. Eega du'a isaan lamaaniitti wanniin haadhaa fi abbaa kiyyatti ittiin tola oolu duniyaa irra kanaaf ni jira. Eega isaan du'anii kutan isaan maxxanfadhe tolatti oole wanni na jechisiisu hoggaan asirra taa'an dalagee ni jira hii jeen. Ni jee duuba eeyyeen ni jiraa jeen. Alayhimaa isaan lamaan irra salaatuudha guyyuma isaan du'an duuba tolatti ooluun takka kanuma. Araarama isaan lamaaniif kadhachuudha. Ahadii isaanii wasiyyaa isaanii bakkaan gahuudha ta isaan dhaammatanii kutan san. Eega isaan lamaaniitti jedhuuba. Rahima maxxanfachuudha. Rahimni sanuu laatu salu kan hin maxxanfamne. Isaan sababaa isaan lamaaniitiif malee ka duraan hin maxxanfamne la. Eegaa nama tokkootu abbaa keetii hojii wal jaalatan. Sababa abbaa keetii hojii wal jaalatu kanaa jecha dhudhufa si bira abbaa kee bira. Abbaan keetis bira dhaqa isaan lamaan wal qabatanii. Abbaan duunaan ijoolleen kana naman beektu jee hafuu danda'a. Bakka abbaa isaa san hin bu'an. Ati bakka buutee akka abbaan kee ta'uuf san nama sanii ta'uu jechuudha. Rahima isaanii malee maxxanfamne hoggaa jennu firafaa haa ta'u. Firafaa namuma obboleeyyan isaa haa ta'u akka amma zaman ammaa kana namni asirraa biyyoolii san faggale. Ammoo abbaan kee kun dhaqee laala atis ni garta gaa biratti. Gaafa abbaan kee du'e akkuma abbaa keetii sana dhayitee maxxanfachuu jechuudha. Waan silaa yoo achiin dubbiin adda haftee turte akkam taate wal irraanfateeti bar fira tokko biyya gadii sanii qabna fira tokko biyya maarra sanii qabna. Ijoolleen amma adeerran keenyaa takka maa hojii jirti jee namni haasawaa bara. Takkanaa tana abbaan kee qofa gaafa jiru waan maxxanfamaa ture san isa boodaa maxxansi jaati. Rahima silaa inni duudhaan adda citu san hin kutinii maxxansuun tola isatti ooluu jaamaadha. Sadiiqeehimaa guddisuudha jaalalloota gartee isaan lamaanii. Ta'ummaa teetii wajjin wal fadhanis abbaa keetii wajjin wal jaalatanillee isaan kana kabajuu guddisuudha yaa. Abi Daawudii odeessee wal Bukaariyyuullee fil adabil mufrad keessatti wa Ahmad wa ghayruhum qultu daciifun jaa hadiistichi kun daciifa lijahaalatin jechuudha. Majhuulummaa keessa jiru tokkoof jecha gaariidha. Daciifataa jira hadiisichi kuni wayuqawwaa bi umuumil adillati umuuma gartee dillaalee garagaraatiin jabeeffama jedhuuba. Nama majhuulaa keessa jira ture. Haa ta'u garuu umuuma dillaalee garagaraatiin ni jabeeffama. Karaa manaatiin seetaa jiraadha. وعن عائشة رضي الله عنها قالت ni jette ما غرت على أحد ani waan hin hinaafne alaa hadin nam tokko irratti illee. من نساء النبي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد beera ergamaa Allah kanarraa itti duuba. ما غرت على خديجة Waan hin hinaafe jechuun hinaaffaan akka hinaafe alaa Khadiija Khadiijaa irratti hinaaffaan an akka hinaafe رضي الله عنها Khadiijaa irratti nam tokko irratti illee hinaafe hin beeku rabbi sirraa jaalatu. وما رأيتها Isillee iyyaan waan garree bara irratti haa hinaafu malee isii tanallee iyyaan hin garre. قط ولعل مرادها ما رأيته عنده صلى الله عليه وسلم درة خديجة إيان نقرأتشم مسانو تاتي رسول برا نافسي مسانو تاني حالا مسانو تجتاتين اللي نقرأتشم مالي أركون دند إسلام معي وعند الشيخين ولقد هلكت قبل أن يتزوجنا ب3 سنين سو عشان فورن أما سدي درة دوتجا مال جت دوبم قط تكاتو إيان وان قرأت مسانو تاني قولين جرو ولكن كنا جنو كان كان ergaa allaatiitti يكثر heddummeesse dhikraa ذكرها isii dubbachuu guddisee jette rasuulli وربما takka takka inumaa ذبح الشاة dabaashaata ذبح الشاة takka takka re'ee qalaa'uu duran afaan haasawaa oolu takka takka re'ee qala summa yuqaxxicuhaa eeganaa addaan ciccireette duuba acdaa'an humna humnatti addaan ciccira summa yabcasuhaa eeganaa isii sanni erga ببدائل خديجة keelee Khadiijaa keessatti ergaa jaalallee Khadiijaatiif ergalaa warra duraa wal jaalatan san Khadiijaa ergaaf rasuullee فربما karaana gubeetti bara yaa'u farubbamaa takka takka قلت له isaaniin jaa'u كأن لم يكن fi duniyaa في الدنيا illaa Khadiijatan إلا خديجة ati gaa akka waan dhalummaanu duniyaa gubbaan jirree tokko godhatte yaa rasuula illaa Khadiija Khadiijaa malee seenumaa akka waan dhalaan dunima gubbaa Khadiijaa malee hin jirree tokkotti isuma dubbachaa oolta maaluma taate maaf horoon hin baafachiifne nurraa dhiiftee dullatti gaafa abaara duute. Kutte tana irraa dubbachaa ooltu ka waan dhalaan addunyaa gubbaa hin jirre jettiin jaabar. ويقول Ni je'a duuba. إنها كانت. إنها كانت وكانت وكانت لي منها ولد akkana je'a. إنها كانت. إنها Bari isiin ni taate آمنت بي kanatti amante taate jalqaba ni taate isiin tun duuba. وكان لي. وكانت واستني بمالها qabeenya isiitiin kana gargaarte taate bar. وكان لي naaf ni ta'e منها isirraa ولد ilmoot irraa naatee bar bakkaan itti Khadijaa dagadhuun qabuu jedhan متفق عليه. متفق عليه. وفي رواية لمسلم رواية مسلم takkaaf وإن كان ni ta'e ليذبح الشاة reefa qalute rasuulli isii ka ergute خلالها خلائلها في خلائل geeleelee isiidhaa kana keessa ka ergute la منها reessan irraa itti duuba ما يسعهن waan isaan saniif ga'u katti ergu taatee jee duuba. وفي رواية Oduu takka ta muslimiif متفق عليه كان ni ta'e إذا ذبح الشاة hoggaa re'ee qalu يقول hajuute أرسلوا بها ergaa reettii san إلى أصدقاء خديجة gara geereelee Khadiijaa saahibban Khadiijaatiif ergaa dhaagaan dagatinaa jara san jaan. وفي رواية Oduu takkaan لهما isaan lamaaniif taateen ni jette duuba. استأذنت. Gaariidha استأذنت fiqaadani gaafattette duuba. حالة بنت Haalaan intala Khuwaylid takka seenuu jettee guyyaa tokko eeyyama gaafatte. أخت خديجة Obboleettiin Khadiijaadhaa sani. على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد في الدخول على رسول الله ergaa irratti ol seenuu keessatti. فعرف. Rasuula irratti ol seenuu keessa fiqaada gaafannaan فعرف ni beeke. Jechuun أي ذكر ni yaadate laa rasuulli. استئذان خديجة. استئذان خديجة. Hayyama kadhatuu Khadiijaadhaa san yaadate. Khadiijumaat hayyama kadhatee ol seena. Haadha mana isaa tana. Lakki haalummaan tun faanuu dhuftee Khadiijaa hayyama gaafattee duraan ol seenu san. Takkaa namni adda addaa dhufee Khadiijaa hayyama gaafachuu duraanii san gaafachuu jiran san yaadate. Takkaa Khadiijumaa gaagizee takka hayyama gaafata fakkaata. استئذان خديجة hayyama gaafatuu gartee mallee isiidhaa san نغمتها نغمتها تشبه نغمة خديجة sagaleen isiidhaa sagalma Khadiijaan na fakkaatti jedha. فارتاح. فارتاح. Ni gammade takkaa ni mirqaan ergamaan Allah jedhuubam. ذلك. Saniif ni mirqaan egaa duuba jaalala gartee mallee Khadiijaa saniif jecha duuba fuulli isaa ife. أيام خديجة guyyaa Khadiijaa hojii dabarsisan yaadata. أحب من أجلكم من كان يشبهكم حتى لقد صرت أهوى الشمس والقمر jedha. Inumaatu isinii jeetiin nama isin fakkaatu hunda jaaladha jaa bara shaa'ireen. Aboo jaaladhu ta'e isin namiite. Shaa'iree Arabaa tana akkana jedha. Isinii jeetiin nama isin fakkaatu hunda jaaladhee fixe jaa bara. Inumaatu amma faasan bira dabreetiin aduu fi jeellee jaalachuu eegalee jedha. Aduu fi ji'a. Akkamitti isin na fakkaatanii kaanii babbareedan jedhanis aduu fi jiini tunilleen isin na fakkaatte jaalachuun eegalee jaalachuu ta'e isin namiite. Maal jettee duuba namaa hojii akka gaarii jiraate jireenya isan dagachuun sirrii miti. قال ni jee duuba. اللهم. يا الله. هالة بنت خويلد. اجعلها haalatta يا ربي haalaa godhi jee duuba يا ربي sitan haalaan tala Khuwaylid godhi jee. قولها. Akkana jira.